oduu ijoom. Finfinneen handhuura dachee Oromiyaa qofaa osoo hin taane handhuura dinagdee Oromootaas akka taatuuf kutannoo fi xiiqiidhaan keessatti hojjechuun murteessaadha jedhan hayyoonni. Mozaambiik nageenya mirkaneessuuf heera biyyattii fooyyessuufi. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya oduu sa'aatii kanaan isinitti himaa oduu waliin beezaa biyyi bal'ina oduu keenyaa immoo istuudiyoo keenya magaalaa Adaamaatti argamurraa eegalla garasittan isin dabarsa. Galatoomii beeza harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya istuudiyoo Finfinneerraa oduu sa'aa kanaaf jennee qabannee dhiyaanneerraan Tigish Dhaabbileen qorichaa dhaabbileen fayyaa fi hanqinni naamusa kenniinsa tajaajila fayyaa irratti mul'atu fooyya'uu akka qabu koreen dhaabbii hawaasummaa caffee Oromiyaa hime. Koreen dhaabbii raawwii biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa qorateera gabaasa dabalataaf Abrahaam Birroo. fayyaa Oromiyaa qorateera. Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa du'aatii haawwanii hir'isuu fi tajaajila fayyaa lammiilee naannoo Somaaliirraa buqqaanii dhiyeessuu irratti hojii cimaa hojjetee jedhe koreen. Itti fayyadama ambulaansii irratti hanqinni akka jiru, naamusni ogeeyyii fayyaa kenniinsa tajaajilaa irratti fooyya'uu akka qabus koreen eeree jira. Komii hawaasa biraa ka'an keessa yeroo ambulaansiitti fayyadamnu gatii boba'aa fi durgoo gaafachuu konkolaachisaan bilbila cufachuu. Hanqinni qorichaa, hanqinni ogeeyyii fayyaa rakkoo dhaabbilee fayyaa keessa jiru ta'uu himamee jira. Qorichi gahaan hin jiru, ogeessonni nama ifatu kan jedhe ka'eera. Buufata fayyaa banne tajaajila laaboraatoorii ilaallu taanaan maaltu maqicha buufata fayyaa jechisiisuu danda'a? Uummati akkasitiin gaafachaa jira jechuudha. Qoricha dhabuu, bakkee dhabitadhaa jechuu. Ergi bakkee dhaabbitan ta'e inshuraansii fayyaatti miseensan taanu jechuu qarshii dabaluu. Hawaasni inshuraansii fayyaaf galmaa'es dhaabbilee fayyaa keessatti tajaajila fayyaa guutuu argataa akka hin jirre komii hawaasaa bu'uura godhachuun koreen eeree jira. Kenni tajaajila inshuraansii fayyaa lafa jalqabeetti namoonni miseensa inshuraansii fayyaa ta'an isa kaan booda qofaatti calalamanii ta'aniitu inni kaan ergi tajaajilamee fayyaa yaalaa argatee booda warra inshuraansii fayyaatti miseensa ta'e booddee tajaajilu. Harkifachuun ijaarsa piroojektota fayyaas tajaajila fayyaa irratti dhiibbaa mataasaa uumee jira jedha koreen. Hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa tajaajila ambulaansii fi naamusa ogeeyyiin wal qabatee komii ka'uuf hooggansi itti gaafatamaadha jedhan. Dhimmi du'aatii haadholee dhimma nama hundaa waan ta'eef sa'aatii kamiyyuu taanaan waldeeggoodhaan hojjetamuu qaban sirkulaarratti gad dabarsanii jira. Sun bakka adda addaatti rakkoon qabaa sanarra deebinee ilaaluun barbaachisaadha. Eenyu kaballeessu tokko hooggansuma keenya bulchaa aanaa. Kana malees immoo caasaa mootummaa sarkaatiin itti waltajjii Adaamaa dhufu waan sirriin taane bakka fayyadamaa jirutu jira. Egaa kun akka biirootti qajeelfamni sirriin jira dhugaadha. Qajeelfama sana hojiirra oolchuu dadhabuun bal'inaan hin mul'ata. Hanqinni ogeeyyii laaboraatoorii fi faarmaasii akkuma biyyaattuu jira kan jedhan Dr. Darajjeen yuunivarsiitiiwwan Oromiyaa keessa jiran waliin ogeeyyii fayyaa dabalataa barsiisuuf walii gallee jiran. Yuunivarsiitiiwwan naannoo keenya jiran hunda isaanii 11 waamnee bakka Dr. Abiy jiranitti sirriitti mariisine yeroo ammaa kana tiimii yuunivarsiitii kana hundarra bobbaasnee jira. Walii galtee walii mallatteessaa jira. Kaarikulamii addaa hojjennee waggaa tokkotti ogeessota kan sadarkaa dippiloomaatootaa level 4tti kan nu eebbifaman nama 800 hojiitti galee jira jechuudha. Kanaaf waggaa tokko booda rakkoo kana guutummaa guutuu kan hiiknu ta'a. Bu'uurri hanqina dhiyeessii qorichaa hanqina sharafa alaa ta'uu himanii dhaabbileen fayyaa itti fayyadama qorichaa isaanii fooyyessuu akka qabanis himanii jiru. Kun akka biyyaatti rakkoo ammaa taadha gara fuulduraatti
baay'ee barbaachisaa ta'a. Kan keenya ammate biiftuu addunyaa waan kabarnu godheef naannoo biraa keessatti immoo kana ol rakkoon hammaataan uummanni baay'ee kaasaa jiru ni jira jechuudha. Komiin inshuraansii fayyaa wajjin wal qabatee ka'us dhimma xiyyeeffannaa barbaadu ta'uu Dr. Darajjeen himaniiru. Harkifachuu piroojektota fayyaa wajjin wal qabatee yaada kan kennan Dr. Darajjeen baranaa hospitaalonni 12 ijaarsi isaanii harkifatee hojiitti akka galan hojiin ijaarsa isaanii hojjetamaa akka jiru himanii jiru. Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa dhiyeessii fi tajaajila dhaabbilee fayyaaf xiyyeeffannaa kennu akka qabu qoriin dhaabbii dhimmoota hawaasummaa caffee Oromiyaa kallattii kaa'ee jira. Murteen koreen giddugaleessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo dabarsee nu gammachiiseera. Murtoon kun hanga sadarkaa gadiitti hojiirra ooluu qaba. Nutis waliin hojjechuuf qophoofneerra jedhan paartileen siyaasaa. Gabaasa dabalataaf Habaata Feesaa. Koreen giddugaleessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo mariif qorannoo bal'aa erga gaggeesseen booda murtoon dabarsee hedduu nu gammachiiseera. Paartiilee siyaasaa waliin hojjechuuf dhimmi dantaa addaa Finfinnee fi lammiilee keenya naannoo Itoophiyaa Somaalee irraa buqqa'anii xiyyeeffannoo guddaa argatee murtoon darbe murtoo cimaadhaa jedhan. Hooggantoonni paartiilee siyaasaa adda bilisummaa Oromoo Abboo fi adda tokkummaa bilisummaa Oromoo. Dhaabbotii siyaasaa akka biyya keessaatiif akka biyya alaa irratti isaan illee affeeruudhaan dhimma uummata Oromoo ilaalchisu irratti waliin haasofnaa jechuun isaan irra ga'an kun baay'ee nu gammachiise. Gaafiin kan asiin dura gaafataatiin hin turre kana guddaa gammanne kanumarraa deeggarsa qabna murtii isaa teessan kanarraa gammachuu qabna dabarsuu barbaanne. Waan nama gammachiisu waan nullee deeggarru uummanni illee deeggaree karaa maraanuu haga ammatitti akkuma waan achi keessa jirrutitti akka paartii keenyaatti illee miseensonni keenya bakka jiru mara dawwalanii bakka gammadanii yaadni amma lafa kaa'ame kun nu maraa hin deemsisaa hin gammachiisaa ka jedhu waa'ee paartii biyya keessa jiruu fi paartiin biyya alaa waa'ee uummata Oromoo irratti waan tokko jechuun isaanii sirriidha. Dr. Yaasoo Gidaadaa akkuma beekamanii pirezidaantii biyya kanaa turanii waan isaan irra turanii beekna dhimma isaaniillee ilaalchisee OPDO'n murtii irra gaheetiin isaan gargaaruuf murteessee gargaarsa kanallee hojii irra oolchuu isaa akka gaarii irraa gammanna. Koreen giddugaleessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo murtoon dabarsee hanga sadarkaa garjallaatti hojii irra ooluu qaba. Nutis galma ga'iinsa isaatiif dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo waliin ni hojjannaa jedhan hooggantoonni paartiilee siyaasaa kunneen. Murteen koreen giddugaleessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo dabarsee murtoo seena qabeessa. Murtoon kun hojiirra oolee jijjiirama hawwinu arguuf qaamni ergaan darbeef hundi ga'ee isaa ba'uu qaba jedhan hayyoonni Yuunivarsiitii Finfinnee. Gabaasa dabalataaf ammas Habaata Feesaa. Koreen giddugaleessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo mariif qorannoo bal'aa erga gaggeesseen booda murtoowwan gurguddoo dabarseera. Murtee koreen giddugaleessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo dabarsee hayyoonni Yuunivarsiitii Finfinnee akkas jechuun yaada isaanii ibsu. Gaaffii ijoo uummata Oromoo waa'ee Finfinneetiif deebii guddaadha. Tokkummaa uummata Oromoo fi biyya keenyaatiif murteessaadha. Tokkummaa biyya kanaa akkasumas immoo tokkummaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi Oromiyaadha fi waan guddaa dabarsaniiru jedheen yaada. Yeroo ammaa paartileen siyaasaatiif waamicha godhanii paartilee siyaasaa dhimma uummata Oromootiif quuqamanii ajandaa baafatanii ajandaa sanaan itti deemaa jiran wal waamanii waliin hojjechuu jechuun kuni murtoo yeroo faana deemuu fi murtoo jabanaaf murtoo si'aayinaati jedheetanii kan hubatan. Paartilee siyaasaa Oromoo biyya alaa jiran kan biyya keessaa jiran waliin hojjechuuf qophaa'uun kun yeroo dhaadiyoon murtee jabaa murteessa keessaa isa hangafaati jechuudha. Qaanqee diimokiraasii kanaan dura hawwinu nutti mul'iseedha. Kanas jechuu kanan danda'eef warra dur wal barreessuuf war barbaannu amma walitti dhufna gar tokkotti dhufneetiyyuu uummata kanaaf hojjanna jedhanii paartileen mormitootaa kan biyya keessaaf kan biyya alaa jiran ofitti hawwachuuf murtoo kana murteessuun murtoo cimaadha. Murtoo yeroo faana deemuudha. Guddina biyya keenyaatiif kaansarii kan ta'eef furmaata. Murtoo uummanni Oromoo dheebochaa turedha. Murtoon dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo murteesse murtoo hanga ammaa murteesse keessaa isa hangafaati. Guddina biyya kanaatti kaansarii ta'ee kan ture
isa kanaaf qoricha ta'a yoo hojiirra oole ibsi dhaada'uun dheengodda dhiyoo kana baasee yaada. Kanaaf immoo isa kana galmaan ga'uu keessatti kana booda kan dhaada'uu qofa miti. Amma kan uummataati. Kan kooti akka nama tokkootti akka ogeessa tokkootti kan poolisiiti kan mootummaan umti Itoophiyaa akka waliigalaatti iyyuu sablammoonni mootummaan umti naannoolee garaagaraa bulchan mataan isaanii kana akka tireendii gaarii fudhachuu qabu akka itti yaadaan maaliif tokkummaatu barbaadame tokkummaan gufuu guddinaa ture tokkummaan dhibuun sablammoonni intercultural relationshippiin isaanii akka cimuuf afaan waliillee baruudhaaf haalatu mijate kanaafuu guddina biyya kanaa fuulduratti tarkaanfachiisaa kan uummanni dheebotaa turedha. Murtee koreen giddugaleessaa dhaadhiyoo murteesse murtee jabaadha. Murtee jabaadha. Murtee uummanni Oromoo akka baay'ee dheebotaa turedha. Kanaaf murteen kun hojiitti hiikamnaan dheebuu uummata Oromoo waggoota dheeraadhaaf jiru kan hiikudha. Keessumaa kan dagatamee ture Dr. Nagaasoo Gidaadoo yaadachuun kun dubbii ijoo guddaadha. Kana malees qabsoo Oromoo keessatti warra kanaan dura waan gaariis haa ta'u amma danda'an hojjetanii yaadachuun warri kana booda dhufan jabaatanii honneedhaan dammaqanii akka hojjetanuuf kan kakaasuudha. Kanaaf murtoon kun anaaf waan haaraadha. Kanaan dura murtoo akkanaa dhaga'een beeku. Murtoo forjidii nutti fakkaata yeroo baay'ee yeroo walga'amu kun garuu isa baratuufis qeerroodhaafis honnee ta'a. Qabsoon amma hin jalqabame malee raawwanne waan ta'eef uummanni egaa waan murtaa'e kana ofii isaatii itti deemee gara ifaatti baasuu qaba jedhee yaada. Murtoon kun murtoo dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo qofaan hojiirra ooluu miti. Kanaaf qaamoleen ergaan darbeef hundi ga'ee isaanii ba'uu qabu jedhan hayyoonni yuunivarsiitii Finfinnee. Hayyoonni Oromoo yeroo ammaa kana gaan barrii ulaa isaanii baname kana isaanii saaqame kana itti seenanii qabsoo nagaa gochaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo wajjin cimanii hojjechuu qabu. Qaamoleen waamichi dhiyaateefis gumaacha isaan irraa eegamu gochuu qabu. Kana jechuun yeroo isaan dogoggoran akka dogoggoran itti himuudhaan yeroo isaan sirrii ta'an immoo karaa sirrii sana akka deeman caalatti immoo hojiin kun hojii uummataa waan ta'eef rakkoo uummataa kana keessaa ba'uuf waliin hojjechuun barbaachisaa waan ta'eef dhaamsi isaanii dhiyaates dhaamsa gaariidha. Karaa haala gaariin fudhatanii dhaamsa sanaaf karaa gaarii ta'een ri'aakti gochuu qabu. Hojii irra oolmaa murtee dhaadhiyoo murteessa kanaa immoo nama hundumarraati gahee kan eegamu. Barsiisaan gahee qaba, barataan gahee qaba, uummanni gahee qaba, poolisiin Oromiyaa gahee qaba, mootummaan naannoo Oromiyaa gahee qaba, qeerroon Oromoo gahee qaba. Uummanni hundi uummanni Oromoo biyya keessaa biyya alaa walii galee hojii irra oolmaasaaf waliin hojjennaa jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya istuudiyoo Finfinnee irraa oduun qabannee dhiyaanne kanuma karaa Adaamaattiin isin deebisa turtii gaarii. Warra Finfinnee guddaa galateeffachaa oduuwwan bira jiran itti fufaa. Finfinneen handhuura dachee Oromiyaa qofaa osoo hin taane handhuura dinagdee Oromootaas akka taatuuf kutannoo fi xiiqiidhaan keessatti hojjechuun murteessaadha jedhan hayyoonni. Leensaa Waaqoyyaa yaada hayyoota kanneenii fi muuxannoo dargaggoo Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti hojjetee milkaa'e tokko qindeessiteetti. Magaalli guddoon Oromiyaa Finfinneen erga warra Abeebee Tufaatiin buluu dhiiste handhuurri Oromummaa ishee maqaarra darbee gochaan hin mul'atu. Oromoon roga arfaniin dhufus akkuma warra kaanii balbala shananiin oolee keessaa galuu malee kan keessatti hojjete daandii milkaa'inaa irratti kabajate xiqqaadha. Dargaggoonni Oromoos Finfinneen akkuma kutaa Oromiyaa birootti bakka itti hojjetanii of jijjiiruun eenyummaan Oromummaa keessatti calaqqisu gochuurra akka halagaatti ilaalanii naannessumatti qubatanii gamaa gamanatti wal ilaalu. Dhimmi afaan hojii magaalattii haalli jiruu fi jireenya Finfinnee akka magaalota biraa salphachuu baatus kan magaalattiin keenya jedhanii itti cichanii balbala milkaa'inaatti ba'anis jiru. Kanneen keessaas dargaggoon Geetaachoo Gaaddisaa ogummaa barnootaan argate Finfinnee keessatti hudhaalee mudataniif harka osoo hin kennin amma abbaa kaampaanii suphaa konkolaataa Geecha Aawutoo jedhamu ta'e. Rakkoon baay'ee nu mudata. Rakkoon nu mudate keessaa lafa argachuun baay'ee ulfaataadha. Mana kiraayiidhaan hojjenna.
lammaffaa immoo namni ogummaa isaa qabu yeroo ammaa baay'ee xinnaachaa dhufeera. Geetaachoon mul'ata isaa abbaa kaampaanii konkolaataa ta'uuf qabu dhugoomsuuf carraaqaa jiraachuus hima. Gara fuulduraatti supharra darbinee makiinota asumatti oomishnaa kan jedhu sagantaa qabna. Tireeningii adda addaa fudhanneerra. Rabbi nu gargaaree iddoo argannee maal jennee inuma keessa galla. Dhalattoota Oromoo 15f carraa hojii dhaabbiin namoota 10f ammoo kontiraataan uumeera. Yeroo afaan Oromoo dubbadhee hojii kana hojjedhu ati koo Oromoo fakka Oromoo minnaan jedhu maal Oromoon kana hojjetu yoo jedhu ammarratti kana dhageenyee hin beeknu agarree hin beeknu baay'ee kan liqeeffatan jirtu hojjechuun hin danda'ama kana caalaallee hojjechuun hin danda'ama gara fuulduraatti baay'ifannee ammatu ijaaramnee wanta adda addaa hojjenneeti. Akka baay'ina saba Oromoo fi Finfinneen handhuura Oromiyaati jennee dubbannutti dargaggoonni Oromoo Finfinnee keessatti dinagdeedhaan of hin dandeenye jedhu Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaan sooshaal antiroopooloojii Dr. Tashoomaa Imaanaa. Dargaggooti naannoo Finfinnee keessa jiran carraa dhaban ergite carraan sun bana fuufiitiif irra jira. Carraan sun eenyutu bana yoo jette tokko bulchiinsa magaalaa Finfinneetu. Lammaffaa Oromiyaa isteekiin qabaa Finfinnee irraa hankootii jedhamiti. Kanaafi jarri kun lamaan walii galanii ispeeshaal arreenjimentii ijoollee dargaggoota Finfinnee keessa jiraatan Oromootii fi waan tokko uumamuutu jira. Yuunivarsiitii Finfinnee irraa Piroofeesar Indaashaw Baqqalaa immoo Finfinneen kan keenyaan dhaadannoo irra darbee jiruuf jireenya ilmaan Oromoo jijjiiruu keessatti hiika kan qabaatu yoo dargaggoonni Oromoo ilaalcha abbaa biyyummaa fi dinagdeen keessatti aangaanidha jedhan. Ijoolleen Oromoo particularly the youth hojii irratti organized ta'uu jara barbaachisa. Akkuma politikaa fi akkuma itti boonne baga nu keessaa ba'an akkuma jenne san karaa hojiitiin immoo baga ijoollee ta'enna ta'anii jennee yaaduu nu barbaachisa. Cinaa jaraa immoo hayyoonni Oromoo dhaabachuu jara barbaachisa. Maali ijoolleen amma jirtu biyya kana jaratu gaggeessa. After 10 years, 15 years and so on. Biyya gaggeessuun immoo nama hojjetu beekuudha. Nama hojjetu beekuun immoo nama hojjetetu nama beeka. Dr. Abarraa Dheeressaas haala mijataa mootummaan naannoo Oromiyaa uumuuf carraaqaa jiru hundatti fayyadamuun bu'aa xixiqqoo argatanitti gammaduun of daangessuun hafee magaalattii keessatti dargaggoonni Oromoo humna misoomaa cimaa lammii isaatiif ta'uu qabaa jedhan. Naannoo dargaggoo keenyaa naannoo Finfinnee jira. Finfinnee kan jiran kana naannoo isaa kan jiran kana mootummaan xiyyeeffannaa guddaatti kenne attamitti jiru gargaaruu danda'amu. Yoo kilootiin qaban ta'e yookiin immoo barnoota hin qaban ta'e barnoota akka argatan. Yeroo adda addaa hojjechuudhaaf yoo kilootii adda addaa qaban ta'e attamitti akka isaan argatan. Yoo muuxannaa qaban ta'e attamitti akka muuxannaa argatan. Afaan Oromoos Finfinnee keessatti akka baay'ina saba keenyaatti utuu jiru gubbaa oolee rakkina kana hin fooyyessa jedhee yaada. Yuunivarsiitii Finfinneetti kaadhimamaan PhD Ashannaa fi Baqqalaa immoo sababoota garaagaraatiin dargaggeessi Oromoo Finfinnee keessatti akka halagaatti of ilaaluun hafuu qabaa jedhan. Paayileetiin biyya kanatti, injiinaroonni biyya kanatti kan baay'atan saba Oromoo keessadha. Kan hiyyoomee jiru garuu eenyu? Eenyuuf hojjechaa jirra? Kan biraadhaaf hojjechaa jirra jechuudha. Barattee nama biraaf hojjechuudha. Uummanni kun garuu inni beekas, inni barates inni abbootii abbaa qabeenyaas inni immoo haala barumsaa mijachuu fi didee taa'us quba qabaachuu qabu. Qaamoleen hawaasaa magaalota Asallaa fi Bishooftuu ibsa koreen giddu galeessaa dhaabbata Dimokiraataa Uummata Oromoo baasee faayidaa uummata Oromoo kan kabachiisu waan ta'eef hojiirra oolmaa isaaf ni tumsinaa jedhan. Charnat Mabraatuu Gabaasaa Abdul Jabbaar Muktaarii fi waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalaa Bishooftuu akka ta'anutti qindeesseera. Jiraattonni magaalaa Asallaa ibsi koreen giddu galeessa dhaabbata Dimokiraataa Uummata Oromoo baase fayyadamummaa uummata Oromoo kan mirkaneessu ta'uu himan. Uummata Oromoo fayyadamaa taasisuuf gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin, gama aadaa fi afaan isaa guddisuutiin keessaa murteen koreen giddu galeessaa waltajjii kanaan murtees baay'ee nama gammachiisa. Dr. Nagaasoo Gidaadaa irrattis deebiin koreen giddu galeessaa kenna faayidaa isaa ka deebise faayidaa guddaa akka ta'e fi gammachuun keessa kiyyattis akka
jiraata magaalattis ta'ee akka Oromoo tokkotti kanatti dhagahame salphaa kan taane. Jiraattonnii fi hojjettoonni mootummaa magaalaa Bishooftus ibsichi qabatamaan hojiirra oolaan gaaffii uummanni Oromoo yeroo dheeraaf gaafataa tureef deebii kan kennudha jedhan. Murtoon dabarsan kun immoo faayidaa biyyattii kanaa gara fuulduraatitti kan kabachiisuu fi faayidaa uummata biyya kanaa kan daraan sadarkaa itti aanutti ceesisu ta'uusaa wanti irraa hubanne jira. Daangaa Finfinneetii fi daangaa naannoo Oromiyaa jidduu jiru rakkoo jiru waa'ee sanaatis murtee kana keessatti arguun dhaga'uun keenya abdii namatti hora jechaadha. Qaamoleen hawaasaa kunneen galma gahiinsa ibsa kanaafis gahee isaanii kan bahan ta'uu himaniiru. Tokkummaan deeggarree haga dhumaatitti faana buunee akka galma gahee uummanni Oromoo faayidaa irraa argatu. Raawwii isaallee koree jiddugaleessaa kophaasaa odoo hin ta'in nullee koree jiddugaleessaa kan wajjin taaneetiin aarsaa nurraa kafalamuu qabu. Beekumsaanis dandeettinis isaan cinaa dhaabannee galma geessuu qabnan jedha. Anillee akka hojjetaa tokkootitti gahee koo bahuudhaaf qophaa'ummaan guddaan na keessatti uumamee jira jechuudha. Uummanni hundumtuu ofitti amanee fudhatee waan kana mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin harka wal qabatee qabsoo aarsaadhaan bu'aa argame kana ifa gochuudhaan argisiisuudha. Haaluma wal fakkaatuun jiraattonni godina Gujii fi Qeellam Wallaggaa ibsi koreen giddu galeessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo baasee nu gammachiiseera galma gahiinsa isaafis gahee keenya ni baanaa jedhan. Gabaasota waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Gujii fi kan Baahiluu Geetaachaw Yenenesh Tashooma akka taanutti qindeessiteetti. Jiraattonni godina Gujii ibsa koreen giddu galeessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo murteesseef faayidaarra darbee kan biyya keenya ijaaru waan ta'eef milkaa'ina isaatiif kan tumsan ta'uu himan. Mariin kun ammoo marii uummata Oromoo fayyadee faayidaa uummata Oromoo bira bahee dabree akka biyyatti itti biyya keenya in fayyada jennee nu yaadnudha. Murtiiwwan jajjabduu dhimmoota faayidaa uummata Oromootiin wal qabatu keessattuu qabsaa'ota kanaan dura uummata Oromootiif qabsaawaa ture osoo mul'atiin uummati Oromiyaa akka mul'atu sabaaf sablammiin biyya kana keessa jiru walqixxummaan gara fuulduraa akka tarkaanfatan heera kennaa fi seera biyyattii hojiirra oolchuudhaaf kutannoo asiin dura hojjetaa turan irratti deeggarsaa fi faayidaa qabsaa'ota kanaan dura darbaniif dhaabbatni Dimokiraasii Uummata Oromoo murteesse irratti baay'ee gammada guddaa qaba. Haaluma wal fakkaatuun jiraattonni godina Qeellam Wallaggaa koreen giddu galeessaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo murteessee dinqisiifachuun mootummaanis hojiirra oolmaa murteewwan kanneeniif ciminaan hojjechuus qaba jedhan. Gaaffii uummanni keenya dhiyeessaa jiru kan ammoo ituu yeroo ittiin kenneen atattamaan hiikuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa guddaatti kenneen qabatee deemaa jiru kun baay'ee kan nama boonsu. Waan gubbaatti ta'e kun hamma godinaatti hamma naatti yoo ta'e kan uummata gammachiisu abdii ifa tokko kan namatti agarsiisudha yaada. Murannoon gaariin achi mul'achaa jiru kun iddoo kanatti yoo lafa qabatee jijjiiramni guddaan lafa irratti mul'achuu ni danda'a. Dimokiraasiin hawwaa turres qabatamaa lafa keenyatti arguu dandeenya. Namoonni 746 dhiifamaa fi himannaan addaan citee fi akka gadi lakkifaman murtaa'e. Koreen hojii raawwachiiftuu addaa Dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa murtee kanaan dura dabarseen sirreeffamtoonni shororkeessummaa, jeequmsa, mankaraaristummaa amantaa fi yakkoota adda addaatiin itti murtaa'e mana amala sirreessaa federaalaa turan 417 dhiifamaan akka gadi lakkifaman murtaa'eera. Abbaan alangee federaalaa akka himetti sirreeffamtoota kanneen keessaa 298 mana amala sirreessaa federaalaatti 119 ammoo mana amala sirreessaa naannoo Amaaraatti kan argamanii fi dhiifamichi kan taasifameef akka gadi lakkifaman murtaa'e. Dhiifamichis boordii sirreeffamaatiin pirezidantii biyyattiif dhiyaatee erga ragga'een booda sirreeffamtoonni leenjii haaromsaa fudhatanii gara hawaasaatti akka deebi'an ta'a. Dabalataanis himannaan shakkamtoota 329 akka addaan citu murtaa'eera. Haaluma kanaan himannaan namoota 278 federaalaa 18 naannoo Amaaraatti 33 naannoo Tigraay adda citee leenjii haaromsaa fudhatanii akka gadhiifaman murtaa'eera. Dhaabbata sabquunnamtii naannoo Amaaraatu gabaase. Muuxannoo teekinooloojii yuunivarsiitii saayinsii fi Adaamaatiin hojjetaman naannoleen biyyattii babal'isuu akka qabanii ministeerri quunnamtii fi teekinooloojii odeeffannoo dhaame. Jilli deetaa ministeera quunnamtii fi teekinooloojii odeeffannoo obbo Geetaachoo Nagaashiin durfamu hojii kalaqaa yuunivarsiitichi hojjechaa jiru daawwateera. Lataa Tarreessaa bal'ina isaa akka ta'anutti qopheesseera.
Jilli Ministeer Deetaa Ministeera Qunnamtii fi Teknoolojii Odeeffannoo Obbo Getaachoo Nagaashin durfamu hojiiwwan teknoolojii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaatiin hojjetamaa jiran daawwate. Pirezidaantii itti aanaa dhimma barnoota Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaa Dr. Tashoomaa Abdoo barattoonni barnoota isaanii akka cimanii fi gara fuula duraattis hojiiwwan qorannoo akka shaakalaniif Yuunivarsiitichi deeggarsa teknoolojii bu'uureffate gochaa akka jiru himan. Kan akka laaboraatoorii, kan akka haadha dawachaa ooltan, kan akka ICT, kana gurmeessuudhaan barattoonni keenya haala salphaa ta'een baruuf barsiisuu irratti maateriaalii barbaadan argachuu akka danda'an qopheessaati jirra. Kana malees Yuunivarsiitichi kaayyoo qabate milkeessuuf dhaabbilee barnootaa sadarkaa idil addunyaatti jiran waliin hariiroo uumuun hojjechaa kan jiru ta'uu Dr. Tashooman ni dubbatu. Yuunivarsiitota saayinsii fi teknoolojii irratti hojjetan kan addunyaa mara keessa jiran USA irraa, Kooriyaa irraa, Jarmanii irraa akkasumas Hindii fi Chaayinaa irraa waliigaltee uumuudhaan walitti dhufeenya bal'aa uumnee yeroo gabaabaa keessatti kaayyoo mootummaan nuu kenne kana galmaan ga'uudhaaf xiyyeeffannaa guddaadhaan dalagaa irraa jechuudha. Tarsiimoo qonna gara indastiriitti ceesisuuf biyyattiin qabatte galmaan ga'uuf qorannoo fi qo'annoon akkasumas teknoolojiin murteessaadha kan jedhan Ministeer Deetaan Ministeera Qunnamtii fi Teknoolojii Odeeffannoo Obbo Getaachoo Nagaash Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaa kana milkeessuuf gahee isaa bahaa jira jedhan. Adeemsi baruuf barsiisuu teknoolojiidhaan akka deeggaramu imaammata keessa jira. Isa hojiirra oolchaa jira yuunivarsiitiin kun isa gara fuulduraatti hojiin hojjetu abdii kan namaa kennuuf ta'uu isaati. Naannoleen biyyattiis hidhata uumuun teknoolojii yuunivarsiiticha keessa jiru irraa muuxannoo qoodachuu akka qabanis dhaamaniiru Obbo Getaachoon. Naannoleen hundi teknoolojii as jiru kana ilaalanii gara isaaniitti akka isaan addaabtu godhan. Obbo Mokonnin Bayyanaa Daayirikteera Ejensii Misooma Teknoolojii Qunnamtii fi Odeeffannoo Oromiyaati. Wanti uummatattiin tajaajiluu dandeenyu meeshaa haaraan yuunivarsiitii keessatti kalaqame maalinni kan jedhu san laaluudhaaf dandeenyee jirra jechuudha. Kanaaf kan itti aansee jiru egaa waliigaltee uumuudhaan yuunivarsiitii kana wajjin waliigaltee uumuudhaan teknoolojiiwwan kalaqaman sana beekumsa haaraa kalaqame sana yaadota haaraa jiran sana fudhannee itti fayyadamuudha kan ta'u. Lammiileen Oromoo naannoo Sumaalee irraa buqqaanii magaalaa Shaashamannee qubataan mana gandaa kennameef itti gammaduu isaanii himan. Bulchiinsi magaalaa Shaashamannee hojii lammiilee Oromoo naannoo Sumaalee irraa buqqifamanii deebisee ijaaruu cimsee itti fufeera. Margaa Saffaa bal'ina sakkataanutti qopheesseera. Lammiileen Oromoo sababa Oromummaa isaaniitiin qe'ee qabeenya isaanii irraa buqqifamanii magaalaa Shaashamanneetti argaman manni gandaa kanaan dura abbootii qabeenyaa fi hojjettoota mootummaatiin seera ala qabamee ture. Tarkaanfii bulchiinsi magaalichaa fudhateen isaaniif kenname Obbo Hasan Kojii naannoo Sumaalee godee irraa maatii isaanii waliin qabeenya isaanii irraa buqqifamanii Shaashamanneetti qubatan. Soora koo biraan qabaanne Oromoo kee ta'uu bichaan akka ati hin dalaganne akka ati achi keessan baan Oromoo ta'uu keenya bichaan nu buqqisanii biyya keenya gallee jiru. Qabeenya isaanii godhetti horatan roorroon itti hammaannaan dhiisanii harka qullaa gara Oromiyaatti akka galanis dubbatu. Bulchiinsi magaalaa Shaashamannees akka miila lamaan dhaabbannu nu taasisee jedhan. Bulchiinsi magaalaa Shaashamannee illee nu bira dhaabatee manneen gandaa nuu kennanii bakka itti waa dalagannee jiran amma kunoo akka argitu kanatti buna jabanaa barandaarra jammarree maatii kennaa afaan waa buufataa jirra. Biraan dabreellee uummanni Oromoo kan jiru bakka jiru maraan waliin dhaabataa jira. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa haaromsaas ija uummata Oromoo ta'eef galata guddaa kan qabaniif ta'us dubbataniiru. Mootummaa Oromiyaa hin galateeffanna obbo Lammaa Magarsaa agartee nuu haa jiraatu. Umrii isaa umrii harraagessaa haa godhu. Manguddoo Hamzaa Waabee Shilillee irraa qabeenya isaanii waggaa hedduuf itti ifaajanii horatan dirqamni itti dhufnaan yaa Rabbi na baas jedhanii maatii isaanii qofaa fudhatanii Oromiyaatti galanii magaalaa Shaashamanneetti qubatan. Akka kaambii keessa yaasanii ammasis manallee nu kennanii alhamdulillah rabbil alamin saba keenya galanii haa ga'u rabbiin illee galanii haa ga'u tokkoffaa jedhee rabbiif galata galfadha. Waan biraa rakkoon isa kan jirtu waan nyaatanis nu kennanii waan dhumnus nu hocuus waan hundaa imanu guusanii maan boodallee sababa keenyaaf rabbiin nu jira jedhee abdii irraa qaba. Bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetiif galanni keenya guddaadhaas jedhan manguddoo Hamzaa Waabee. Ammallee borullee rabbumaaf isaan qabna jennee abdii isaan irra kaa'annee jira saaranu. Addee Sumayyaa Aliyyii Jijjigaa irraa ulfaan otoo jirtu ijoollee lama qabatanii buqqifaman. Mana nu kennamee jira ijoollee sadii qaba takkaasitti dahee ulfaan dhufee asumatti dahee jira. Obbo Amaan Maariqoos mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetti abbaa deemsa misooma dabarsa bulchiinsa manneeniitiin. Mana karaa 52ti. Kanaaf buqqaatota 45 akkas gaan lakkoofsa ammumaatii isaanii dabalatee nama 500 ta'an
mana akka argatan taasifnee jirra. Obbo Naadoo Amboo itti gaafatamaa bulchiinsaa fi nageenya magaalaa Shaashamanneeti. Hojiin mana gandaa seeraan ala namootaan qabamee gadi lakkisiisuu kun hojii salphaa hin turre jedhan Obbo Naadoo Amboo. Namni mana ifate keessa bahuun baay'ee ulfaata. Tokkoffaa keessaa bahuu dhabuun nu sodaachisuun mana murtii irraa ajaja garaagaraa nutti fiduuf yaaluun kunniin abbootii qabeenyaa tokko tokko biratti nu mudataa ture. Haa ta'u garuu namoonni tokko tokko immoo yoo dhimmi kun buqqaatotaaf mana kana dabarsinee kenninaa waan jedhu nu kaasnuuf warri nu hubatee gan nu lakkisiise jira. Iqaa ofii keessaa guuratee jira. Irra caalaa garuu olaantummaa seeraa akka kabajamu taasisuudhaan humnumaan kan itti deemnee keessaa baafne ta'uu isaati. Akka bulchiinsa magaalaa Shaashamannetti hojiin lammiilee keenya Sumaalee irraa buqqifaman deebisnee isaan ijaaruu cimee itti fuufas jedhaniiru. Oduu biyya alaa keessaa Moozaambiik nageenya mirkaneessuuf heera biyyattii fooyyessuu fi fooyya'insi seera mootummaa biyyattii kunis aangoo sadarkaan qooduu fi paartilee mormitootaa biyyattii waliin nagaa buusuuf akka ta'e himameera. Taaddala Dosaa gabaasa CGTN akka taanutti qindeesseera. Moozaambiik heera mootummaa biyyattii fooyyessuun nageenya ishee bu'uura amansiisaa irratti hundeessuuf hojjechaa jiraachuu beeksiste. Pirezidaantiin biyyattii Filiippee Niwus walgahii waliigalaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2016 Niiyorkitti taa'ame irratti dhimma baqattootaa fi godaantotaa irratti gadi fageenyaan mari'achuun kallattiin taa'ee fi akka ture himaniiru. Sababiin godaansii fi baqannaan biyyattiitti baay'atuuf immoo nagaa fi tasgabbii dhabuunidha. Rakkoo kana furuufis mootummaa biyyattii heera mootummaa fooyyessuuf karoorfateera. Pirezidaantiin biyyattii Filiippee Niwus heera mootummaa biyyattii fooyyessuun aangoo hanga bulchiinsa jalaatti qooduu fi waliigaltee nageenyaa paartii mormitootaa biyyattii waliin qaban galmaan ga'uuf akka ta'e Rooyitersitti himaniiru. Seera mootummaa fooyya'u kana keessatti miseensonni paartilee siyaasaa mootummaa biyya bulchuun ala jiran sadarkaa gadiitti bakka bu'aa isaanii mana maree naannoof ni filatu jedha. Hoogganaan paartii mormitootaa Moozaambiik Afoonzoo Ilkaamaa hojiin seera fooyyessuu kun nageenya biyyattii mirkaneessuuf ga'ee guddaa qabaachuu amantaa irraa qaban ibsaniiru. Walitti bu'iinsi Renaamoo fi paartii biyya bulchaa jiru Frelimo erga filannoon biyyattiitti akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2014 filatamee rakkoo guddaa ture. Waldhabdee kana dhaabuuf rakkootu ture keessattuu iddoowwan giddu galeessarraa fageenya irratti argamanitti. Akka garee Renaamotti teessoo paarlamaa biyyattiin qabdu bu'uureffachuun aanaalee 6 iddoo itti sagalee caalmaan injifate guutummaan bulchuu barbaada. Walitti bu'iinsi biyyattiitti hammaachaa kan dhufes akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1992 erga gareen Renaamoo haalli adeemsa Frelimo paartii biyyattii bulchuu itti toluu dhabuun waltajjii waliigaltee walitti bu'iinsa dhaabuu dhiitee baheeti. Hojiin mootummaan biyyattii nageenya buusuuf seera fooyyessaa jiru kun lammiilee Moozaambiik hiyyummaan qoraasaa jiru kuusaa gaazii qarqara galaanaatti argatteen hiyyummaa keessaa bahuun biyyoota galii giddu galeessaa cinaa hiriiruuf kun akeektuu gaarii ta'a jechuun xiinxaloonni dinagdee ibsaniiru. Maddi odeeffannoo CGTN. Oduu xumurreeraan hundaawwachuu keessaniif galata argadhaa qophiilee keenyatti fufana waliin nagaan tura.